Jarana qalbiin nasaasayoosa kamiina nyaata. Gara keenya kana bunni gisee funaanamu gadi qabamee funaanama. Innas immoo of gadi qabdee funaanta. Hojii rabbii. Lakkisaa ga'eera. Kunoo marqaa. Marqaa jettanii? Laala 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 akka isaa tura kana. Isii kana marqite nan fuudha. Wallaahi. Areeratti jettatti sana. Wallaahi. Natti hin kaamu yoo Hin kaamu. Hin kaamu namni seetti kaa'u hin jiru. Ittootti naqame. Bismillah. Dhadhaatti naqaa fi batama. Ammuma meetti naa dawwalaa ammuma hin xaallaqaan qaba. Sunis gunjaajii wattisa. እንደዚህ ነው። Hadhammoo aanaa cooraa botordhannee haroo calalaqii dhufe. Haroo kanatu haroo jimaan ibsu. Bakka madda galii biyyattii ta'a haroo calalaqii kun. Kottaa nuu bareechaa haroo calalaqii. Jabaadhu surree kee hidhadhu yookaan sirraa kutee tan saree dura buusa. Haroo calalaqii keessi isaa qulqulluu bareedaadha kunoo ijoolleen akka kanatti daakamu. Asirratti immoo yoo wanti hundinuu hojjetamee jedhe bakka hawwata turizimii Itoophiyaa ta'a. Bal'inni haroo calalaqii kun immoo yoo walaa isin facaasaa lama sadii seetu. Hektaara 74 irratti haroo calalaqii kun akki teessuma isaa bareedaadha. Laalaati daa'idaa sagalee qulqulluu wajjin. Sagalee ofii dhaggeeffachuun nama yeellaati ta'a ijoollee. Isaan kun eenyu? Yoo wanaa warra baatamaan baaseetu. Warra baatamaan mee. Isaan kun akka godina keenyaatti nama yeroo jalqabaatiif bulchituu dubartiiti. Dur garuu gennoonni genneen dagoojitti mootiin geeraa jirti. Isaan itti aanee yeroo lammaffaadhaaf kan bulchituu ta'e isaan kana aanaa cooraa botor keessa jira. Isaan kun bulchituu aanaa kanaati. Silaallee hin heeruman malee ofumaaf hin qajeele. Nama jabduu, nama cimtuu, nama bareedduu abbaan tamaam ofumaaf qajeela. Abbaa manaa qabu, ilmaan qabu jennaan immoo rabbi wajjiniin isin haa bulchu ilmaan keessa na guddisu jedhee tan kan biraa bakka naa buusaa jedhe. Ee jarri keenya waa ka'eetiin itti himu isan halkan tokko fuudhee gadhiise dhageessaniittu. Abbaa Tamaamiin baga nagaan dhuftan jedhaa mee gammachuu keessan ibsaa. Egaa guyyaa irraa akka carraa ta'ee abbaan tamaam aanaa kee dhufu malee du'eetuman biyyoo ta'a. Haati kumaas waa tokko fayyadaa hin jirtu. Aqiiqum. An dhufeetan waan seenaa ta'e waan hawwata turizimii ta'e siifan beeksisaa waan mootummaan hojjechuu qabu siifan barsiisaa. Kabajamoo keessummaa keenya abbaa Tamaam Laaloo anaa dhufu baga nagaan dhuftan isin jenna. Kabajamtoota koree qindeessituu aanaa keenyaa akkasumas kabajamoo itti gaafatamaa bishaanii fi enerjii obbo Guddisaa Giraany akkasumas kabajamtoota abbootii gadaa fi haadha siiqqee Kabaja ayyaana turizimii guyyaa har'aa fi haroo calalaqii irratti kan nu gooneef keessummaa kabajaa bakka hawwata turizimii godinni Jimmaa qabdu qabeenya guddaa kan abbaan Tamaama Laaloo itti gaafatamummaa fudhatanii miidhaginni kun godina Jimmaa keessa baroota hedduuf ture kanaa ol bareedee akka turuudhaaf akka jarri nuu dhageessisanuuf jechuudha. Abbaa Tamaamiin asitti affeerree jirra. Uummanni cooraa botor salaamu aleekum. Waalaikum assalam. Uummanni karaa miidiyaarraanii aanaa Cooraa Botor kana ilaaluu kajeele. Warra ijoollee dhalattoota aanaa Cooraa Botor qofa utuu hin taane warri bakka biraati afachaa sagaleen kooyyuu maayikiidhaati. Warri bakka biraas aanaa Cooraa Botor kana daawwachuu barbaadaniiru. Kanaaf immoo abbaa tamaam aanaa Cooraa Botor dhaqaatii mee waan aanaan Cooraa Botor qabdu nu daawwachiisaa jedhan. Uummanni Cooraa Botor abbaa tamaamiin jaallata. Abbaan tamaam immoo fuudha jaallata beekaatii fuusisa. Yeroo jalqabaatiif akka godina keenyaatti bulchituun dubartii eenyutu nuu kenna? Aanaa Cooraa Botori. Mee kottaa abbaa tamaam waatu jira jedhan. Maaltu jira laata tarii immoo warra na argitanii jedhe tan fiigaa duuba. Giteen jedhu haroo calalaqii kanata jira. Ana haroon calalaqii kuni akkaataan teessuma isaayyuu hawwata turizimiiti. Isuma dhuguma. Kanaaf isa kana irratti mootummaan federaalaa xiyyeeffannoo itti kennee haroo calalaqii kana hektaara 70 jettanii hektaara 70rra haroo hafatee jiru haroo bareedaa keessi isaa qulqulluu kana mootummaan federaalaa akka haroo kami haroo wancii akka nuu godhu gaafataa jirra. Akka haroo wancii rabbi nuuf haa godhu. Tokko achi keessaa marayyaasi akka kootii kana uffatti isii dhuman kajeeli. Ilaa kunoo laasi salala. Ale isii yoo naa kennamte adhuma galgaluma kana ni telefooniidhaan bilbilee haadha kumaa xaallaqaan. Sii kan argannaa. Ani suma haqiiqa rabbii wallaahi cooraan botor haroo akka kanaa qabdi itti quban qabu. Mootummaan dhufee tariin argine malee silaa qaata arge kana meeqa irratti mootummaatti ergina. Hamma dhufanii irratti bareechu. Bakka guddaadhaan nuuf ga'u Oromiyaa irratti federaala irratti isaaneenna akka kana bulchituu keessan eega jaallattanii abbaan tamaamii bareechee jaallata. Kunoo marqaa. Marqaa jettanii? Laala laala akka isaa tura kana. Dura gaafa hanumaan inni ilaalama. Bismillaahi rahmaan. Isii kana marqite nan fuudha. Wallaahi. Ijoo bareechee man beeku. Areeratti itti sana. Wallaahi. Natti hin kaamu yoo Hin kaamu namni isa itti kaa'u hin jiru. Ittoodhaan tura gaafii baatama. Kana bartanii ennaan galtanii waalitti. Ammuma meetti naa dawwalaa ammuma hin xaallaqaan. Caccabsaa. Jarana qalbiin na saasayoo sakamiina Kunoo nyaata. caccabsaa. Mee si kana fudhaa si kana fudhaa mee. Isaan sunis gunjaa jiru achi isaan. Afachaa meeme itti naa hima haadha 1000 si xaallaqeera. Nyaata aadaa Cooraa Botor qabu keessaa buna qalaa. Isiin kun qe'ee keenya jirti. Adduma ganama iyyuu kana nyaata. Mana azaana keessa. Afaan kaa'ame. Wayyaa ka dura ibidda yoo ofirraa dhaamsanii kaanii nama. Dura ofumaaf liqimsi naafachaa. Isiniin kenne miti. Beeka. Maayin. Xessee jedhama boqqolloo irraa tolfama. Akka kana haadha kumaa kootiitu tolchiti dur. Hundinuu jarri keenya nyaata aadaa cooraan botor akka aadaa isaatti gisee hunda ganamaaf galgala nyaatu. Akka haadha kumaa kootii qoccoo raafuu qofaan nama nazzabanu jedhan. Illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Subhaanalladhi sakkara lanaa haadha wa maa kunnaa lahu muqriniin. Akka kan. Baa toleera. Sodaatanii baatama. Sodaatinaa. Abbaan tamaam irra ulfinaan gaabinaa buusi bulchitu naan jedheetu isinii bitee isinii Noo nama bitaa. yeellaa sisaa uumaan sadarkaan koo asii geenye hojjeta. Lakkisaa ga'eera. Galatoomaa ulfaadhaa. Galatoomaa. Egaa jarri keenya hadha aanaa cooraa botor dhannee isuma haqiiqa rabbii kabajaan koo hanga kana ga'a jedhee yaadde. Hojii nan hojjadhe hanga kanatti fudhatama argadhee bulchituu naanaa fi bulchaan ganda kanaa gaabii akka aadaa keenyaatti kabaja ulfina kennaa guddaadha. Gaabii natti uffisanii galatoomaa ulfaadhaa isinis naa galateeffadhaa aanaa cooraa botorii. Aanaan cooraa botor akkuma beekamu bakka hawwata turizimii danuu qaba. Haroo calalaqiitiin addatti gubbaa Nasrallaa qaba. Bakka qabeenya uumamaa fi namtolchee garaagaraa. Wanti bareedaan akka hojjetamaa jiru dhaga'eeras ijaanis argeera. Oomisha garaagaraas qaba. Aanaan cooraa botorii warri bakka biraa kottaatii daawwadhaa. Haroo calalaqii gubbaa Nasrallaa aanaa cooraa botorii kottaa daawwadhaan isiniin jedha. Ee jarri keenya hadha akkuma isin cooraa botor dhaqinaan jettanii cooraa botoriin dhannee cooraa botoritti immoo waan aanaa biraa keessatti hin argine argine. Isuma haqiiqa rabbii. Waan argine isin agarsiifne. Kuni barahaa dirree kubbaati. Mukkiin jiru. Eejama. Barahaadha mukkiin jiru bunna akkamitti akka kanatti godhateetu na dhibe. Mee akkamitti akka kanatti godhatee fi akkamitti dirree kanarra dhaabanii immoo jarumta aanaa cooraa bootor nutti himan. Bakka piivootiidhaan wantiidhaan jallisii piivootiitiin bunni oomishamaa jirudha. Bunni kun akka isin amma agartan kana bara 2016 kan inni dhaabbate. Bara kana keessatti amma naqatee akkasitti naqatee irraa guuramaa jira. Bunni diimate irraa sassaabamaa jira. Hanga ammaatti naannoo kuntaala 100 olii irraa correerra. Kanumarraa moo? Kanumarraa ee. Kanumarraa irraa correerra. Indoo baay'ee cabbii waan rukuteefidha irraa kan kaafne malee diimatee irraa guuramaa jira. Sanyiin isaa haaraadha. Sanyii kee tokkoffaa jedhama kun kee tokkoffaadha. Kee lammaffaanis jira. Kee tokkoffaadha inni kuni. Hektaarri bal'inni lafa kanaa hektaara 58dha. Hektaara 58. Hektaara 58dha. Hektaara 58 irratti oomishamaa jira. Amma kana fakkaata egaa amma immoo daraaruudhaaf qophiirra jira. Bishaaniin gaaraan bishaan kun maashiniin kun socho'ee irra Bishaan isaa naanna'ee- kana moo? Irra naanna'ee Eessaa dhufa bishaan kun? laga gibeeti. Laga gibee irraa dhufa. Kanaan kan inni guddate amma kana taa'ee Gara keenya kana bunni gisee funaanamu gadi qabamee funaanamu. Innas immoo of gadi qabdee funaanta. Hojii rabbiiti. Muujizaa rabbiiti. Egaa gaa namni nama tuyyi jedhan qaalicha tuyyi deemee deemee tanii warra koo baasuu barbaadee jedhe jedhan. Tokko immoo ammas immoo deemee deemee tan jedhe jedhan. Warra isaa baachuu warra koo baachuu barbaade. Buna gadi jedhan malee hin funaanamne argine aanaa cooraa botor keessatti. Dur kan nu beennu bishaan lafa keessa dhufu. Inni kun immoo awaarraan dhufe cooraa botorii. Kana qofaa miti. Takkaa buna dirree irratti dhaabamee akka kanatti godhate argeen beeku. Kun akkuma isin argitanu bunna asirratti dirree irratti mukki tokko hin jiru. Dhaabatee kun akka kanatti godhate. Botori akka kanatti godhate jechuudha dirree irratti dhaabate. Egaa erga dhuftanii kan isin daawwattanii bunaa fi haroo calalaqii bakka hawwata turizimii qofa. Aanaan keenya garuu waa hedduudha jechuudha kan isin ittiin beekamtu. Qabeenya uumamaa hedduu kan biraa kan akka qubbaa Nasrallaas qabdi jechuudha. Qubbaa waggaa 700 oliis qabna jechuudha. Yeroo biraa isin daawwattu dhuftanii isin laaltu jechuudha. Sana qofaa miti aanaan kan keenya oomisha adda addaatiin isin beekamti. Akka aanaa biraa buna qofaan osoo hin ta'in oomisha akka boqqolloo, oomisha dibataa kan akka zayitii akkasumas suufiillee jalqabnee jirra jechuudha. Kan akka nuugii, kan akka ruuzii, lawuzii, lawuziin aanaa keenya keessatti gara godina biraatti illee asii ka'ee deema jechuudha. Soolaarii kanaan deema humni isaa soolaarii kennamaa fi soolaariidhaan asitti istoor godhee gommaa 5 qaba. Gommaa 5 qaba amma deemaa jira. Itti naqaa deema itti roobaa deema bakka akkuma roobaatti itti roobaa deema. Jarri keenya mukaayinaa. Duuba keessanii bunni diimateera. Diimateera. Egaa kun eessa jettan? Cooraa botori. Baala shaayiiti. Haati kumaa ni taphatti abbaa tamaam qallaba. Mana yaanee akka deegaa hajji dhaquu rabbi beeka abbaa tamaam rabbi teegaa warra cooraatu jaallata. Eebbaa tamaam. Abee. Inni kun maal? Barmii kompoostii jedhama. Kan madaabaraa hidhee gadhiisa. Raammoo kana argitu? Raammoo keessa jira. Raammoo keessa jira. Yeera tuula rabbii gaa'ee raammoo. Nama sodaachisa. Raammoodha. Kanatu nyaate akka kana godhe. Nyaata akka kana godha. Xaa'oo uumamaati.